uumamaan fayyisuka uumaadha malee kan uumamtoota fayyise akka shakkitoonni amananitti wal makuu jennee hin amannus hin barsiifnu kan nuti barsiifnu walooma gonkaadha ፍጹም ተዋህዶ ጎፍታን keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos uumaadha malee uumamaa miti Yohaannis dogongoree jira sirritti hin barreessine jedhee abbaa ija jabaatee gaafatu jiraare maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ይትባረክ እግዚአብሔር አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘባረከነ በኩሉ በረከተ መንፈስ ቅዱስ ዘበሰማያት በክርስቶስ ኢየሱስ መቃ ጎፍታ ኬኝ ቆርቸ ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስን አፉራ ሳቁልቁሎትን አኑ ኤቢሴ ዋቅነ ቦተ ኬኛ ዋቅኒ ዋቆታ ጎፍታን ጎፍቶታ ሞቲ ሞቶታ ዋቀዮን ገለኒሳፋታው biyyalas biyya keessas teessanii sagantaa kana hordofaatti kan jirtan hundumti keessan maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kamiyyoonaan geessanii ameen guyyaa har'aan nu gahe sagalee isa qulqullaa akka soorannu hancarraa isaa nuu laate waaqni abboota keenyaa waaqni waaqotaa gooftaan gooftotaa mootiin moototaa waaqni keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaa isaa waamamee hin quufamneen arjummaa isaa dubbatamee hin dhumneen jaalala abbummaasa daangaan qabneen baabiiftudha hanga lixa biiftut kaabaa hanga kibbaat qooqa uumamtoota maraan bara baraaf kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf haa ta'u fageessituu eekkamsaa fidduu araaraa argamsiistuu soorata jireenya bara baraa guggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleettiin qulqullootaa durbee haadha gooftaa galanni siif haa ta'u qulqulloonni ergamoonni qulqulloonni raajoonni qulqulloonni duukaboonni qulqulloonni toloonni qulqulloonni waaqayyoo hundumti isaaniitu akkuma sadarkaa gulantaa qulqullummaa isaaniitti galanni isaaniif isaa ga'u. Egaa torbee darbee akkuma laalle qulqullichi Qeerloos mucaa isaa hafuuraa Phalaadiyoositti qulqullicha Phalaadiyoositti akka inni dubbatee dhageenyee jirra. Isa sanarrattis ወኢኮነ ሚጣታ ወኢኮነ በሚጣት ጅጅረሙራ ዴቢኡደን ሚቲ ከንኒ ወሎሜ ፎን አዳሚነቹዳ ፎን አዳሚን kan ወሎሜ ጅጅረማ ዴቢኡደን ሚቲ ቶክ ኩነቹማ ይቹዳ yomu ፎን አዳሚ ወሎሙ ጅጅረሜ ጀ yeroo ergamasaa gabra zawahaab kan nifatsamku akkuma jedhu ergamasaa kaayyoosaa galmaan ga'ee booda gara samiitti yommuu ol ba'u garuu foonsaa dhiisee foonsaa adda ba'ee gara waaqummaasaa deebi'ee immoo ol ba'ee jechuufaa kan kajeelan jiru waan ta'eef miixat jedhanii haala kanaanis kanii kan jiru waaqayyoon dhiifama isaaniif haa taasisu jennaa cubbuu guddaadha waan ta'eef cubbuu kana caalu waan hin jirreef amalooma waaqayyoo ganuun alatti waaquma waaqayyoo ganuun alatti cubbuun biraa hin jiru waan ta'eef jechaadha. Kanaafuu haala kanaan dubbachaa warreen turanii waan ta'eef wa'ikoona bamiixaat maaliif yoo jennu isma iyyidallu lamalakoot malakootiif jijjiiramuun wullaaxeen hin ta'u jijjiiramanii deebi'uus hin jiru walooma keessatti maaliif waloomni
inni walooma gonkaa ture waan ta'eef jechaadha. Walooma gonkaa ture waan ture. Kanaafuu haala kanaan isa hubachiisee jira. Phalaadiyoos hubachiisee jira jechuudha qulqullichi Qeerloos. Isa maddureen keenya inni har'aa ammoo isa Phalaadiyoos irra deebi'ee qulqulleessuuf kun maaliif akka waliin haasaan isinitti meen jira sagantaalee darban keessatti yommuu inni gaafatu akkuma amantoonni gaafachaa qulqullicha Qeerloos irraa barachaa jiranitti haala sanaan draft godhameeti kan barreeffame jechuudha kitaabni kun. Qulqullichi Phalaadiyoos bakka ummataa bu'eeti kan inni gaafachaa jiru jechaadha. Kanaafuu Phalaadiyoos akkas jedhe እፎኬ እንከ ንነግር ከመ ኮነ ሥጋ ቃል jechi foon akka ta'e haala kamiin barsiifna ree yookaan ammoo haala kamiin haa barsiifnu ree jechuudhaan gaafatee jira. Kun jechuun namni waa'ee sagalee Waaqayyoo yeroo barsiisu wangeela Gooftaa yommuu lallabu wangeela mootummaa Waaqayyoo yommuu lallabu waa'ee tokkummaaf sadummaa Waaqayyoo yommuu lallabu waa'ee nama ta'uu Waaqa ta'uu namaa iccitii namoomaa yommuu barsiisu waa'ee iccitii cuuphaa yommuu barsiisu waa'ee iccitii qurbaanaa fi iccitii du'aa ka'umsa yommuu barsiisu barumsawwan doogmawaa ta'an kana yommuu barsiisu of eeggannaa guddaa akka gaafatu nu hubachiisee jira jechuudha. Barateera qulqullichi Phalaadiyoos qulqullicha Qeerloos irraa barateera. Garuu amma qulqulleessaa jira warra dhaggeeffannuuf jechuudha. Warra bara kanatti jiraachaa jirruuf akka nuti barumsa kana sirriitti qulqulleeffannee beekuu dandeenyuuf innis irra deddeebi'ee gaafata jechuudha. Tooftaalee adda addaa fayyadame jechuudha. Jechi foon ta'e qaal sigaa koona isa jedhu kana yommuu barsiifnu haala kamiin haa barsiifnu ree jechuudhaan qulqullicha Qeerloos gaafatee jira. Itti aansuun akkas jedha. እፎኬ እንከ ንነግር ከመ ኮነ ሥጋ ቃል ከመ ኮነ ሥጋ ቃል jechi foon akka ta'e haala kamiin haa barsiifnu ree እንዘ በህላዌሁ ዘእንበለ ሚጠት ውእቱ ወዘእንበለ ውላጤ amalooma isaatiin jijjiiramuu fi deebi'uu kan isaaf hin taane yookaan hin malle yoo ta'e wakiyaahuu na aqqablottu isa kanas eegaati. Isa kana eeguudhaan barsiifna malee kanarraa fottoqnee barumsa mataa keenya uumnee ilaalcha kiristaanaa waan taane uumnee akkuma Ariyoos Maqdooniyoosii fi Nisxiroos barsiisanitti jechaadha. Barumsa namtolchee fiduudhaan barumsa haaraa akkuma qulqullichi Phaawulos dubbate jechuudha. Wangeela haaraa barumsa haaraa kan hin jirre fidanii barsiisurraa of eeguun barbaachisaa akka ta'e nu hubachiisa. Abboonni immoo yommuu ibsan haala kanaan lafa nuu kaa'anii jiru. Amalooma isaatiin jijjiiramuu fi jijjiiramuudha deebi'uu kan isaaf hin taane yookaan hin malle yoo ta'e qaama isaa akkasumas amalooma isaa tusaahee yookaan ammoo wal makuu waliinis walitti dhufeenya akka hin qabne waloomni dhugaan tusaahee waliin wal makuu waliin walitti dhufeenya akka hin qabnes wal makuu barumsa jedhurraayis akkasumas wullaaxeerraa jijjiiramuurraa adda baasnee eeguu qabna. Barumsa fi taatee wullaaxee fi tusaaheerraa eeguu qabna barumsa dhugaa jiru jechaadha. Phalaadiyoos Qeerloos boqonnaa 4 lakkoofsa 12 irratti jira jechuudha yaadni kun. Isa kana tusaahee fi wullaaxeen sirumaa isa kanaaf fakkeenyan ta'u jedhanii abboonni barsiisanii jiru jechaadha. Maaliif koona jechuun jijjiiramuudha jechaa jiru. Jijjiiramuudha. Wullaaxee tusaahee jechuun maal jechuudha isinitti fakkaate? Amma fakkeenyaaf makaa daadhiif bishaanii hoo fudhanne makaa bunaaf aannanii hoo fudhanne makaa qalama diimaa fi qalama gurraacha hoo fudhanne
Sanaan booda qalamni uumamu gurraachas miti diimas miti jechuudha. Maayikalaawii miti kan inni ta'e nama gonkaa waaqa gonkaadha malee. Namni itti fakkaata waan hin jirreefaa jechuufa barbaada. Kun ammoo sirrii miti jedhanii jiru abboonni keenya. Kan hafuurri qulqulluu irra bule eebbisni isaanii nurraa buluuti. Haala kanaan hin ta'uudha. Haala kanaan hin ta'uudha. Isa kana sirritti hubachuun barbaachisaa akka ta'e odoon hubatiin ammoo barsiisuun siruma akka hin barbaachifne abboonni keenya nu barsiisu jechaadha. Nu barsiisu. Hullaaxeen ammoo jijjiiramuudha jennee jirra. Waaqummaan gara foonummaatti jijjiirame jedhu jechaadha jarri. Maaliif koona jecha jedhu fudhatanii jechuudha. Koona ammoo xiqqaatu hiika 50 ol akka qabu sinitti himneerra sagantaalee darban keessatti jechaadha. Isa kana haala kanaan ibsanii jiru. Hullaaxeen wal qabatee qulqullichi Abuliidis haala kanaan nu gorsee jira. Akkas nun jedha. ወሶበ ንቤ ዋህድ ወልደ እግዚአብሔር ተሰገወ ወኮነ ሰብአ ዱርሳፊ itti aanaa kan hin qabne waldi waahid ilma waaqayyoo isa dursaaf itti aanaa kan hin qabne inni foon ta'ee foon addaamii waloomee jennee yommuu barsiifnu ወበእንተ ዝንቱሂ ነገር ኢይበውእቱ ሳሄ ውስቴቱ ዘከመ ያአምኑ እልክቱ ንስጥሮሳውያን ወሪ ordoftoonni nisxiroosii fakkaattonni isaanii akka amanan sanatti tusaahee keessa maknu waliin makamee jira jecha hin maknu jechuudhaan dubbata hin maknu jijjiiramas hin qabu itti aansee akkas nuun jedha wa'ii tawallata hillaawee qaal haba hillaawee tasbeet wa'ii hillaawee tasbeet haba hillaawee qaal daa'imuu ይህልው ክልኤቱ ህላውያት በበህላዌ ሆሞ እንበለ ውላጤ odoon jijjiiramin akkuma jiranit namummaanis odoon badin waaqummaanis gara namummaatti odoon jijjiiramin gara foonummaatti odoon jijjiiramus siruma bakka hin jirretti makamuunis bakka hin jirretti walooma gaafa ittiin jennu makaadhakaa jedhu jechuudha lakki makaan ala walooma wanta jedhamu jira isa kanammoo akka beektan barbaanna waan nuti jenne irratti nu gaafachuu qabdu waan ta'eef makaa ergan jenne makaa jettanii nu gaafachuu hin qabdan jechuudha warri shakkitoonni jechaadha eeyyen kan nuti barsiifnu walooma gonkaadha ፍጹም ተዋህዶ sanaan booda gargar ba'iinsa kan hin qabne adda adda ba'iinsa kan hin qabne jechuudha walooma jechuun tawaahidoo jechuun makaadhakaa makamuudhakaa hin jedhinaa makamuu hin jenne nuti tawaahidoo jenne malee walooma jenne malee walooma gonkaa sunu jenne malee wal makaa hin jenne jechaadha walitti makamuu fi jijjiiramni akka irra hin jirre ni dubbanna ni barsiifna waloomni isaa walooma dhugaa waan ta'eef walitti makamee jedhamuun isaaf hin malu dursaaf itti aanaa kan hin qabne ilmi waaqayyoo foonii fi lubbuun waloomee nama ta'e jennus akka shakkitoonni amananitti wal makuu jennee hin amannus hin barsiifnus waloomni waaqummaa walooma foonii garatti ta'utti yookaan ammoo amaloomni waaqummaa amalooma foonii gara ta'utti amaloomni foonis amalooma waaqayyoo gara ta'utti hin jijjiiramne waan ta'eef jijjiirame jennee hin barsiifnu maal jenne malee waleeguudhaan bata'aqaboo tawaahidoo bata'aqaboo walooma waleeguudhaan lattuu siinaa ilaallee jirra si'a baay'ee tulluu siinaa irratti ishee biqiltee turte gaafa abiddaan marfamtee abidda boba'aa jiru gidduu odoo jirtu baalli ishiin coolignes hin gubannes daaraas hin taane hin gurraachofne bocashiis bifashiis halluushiis hin jijjiiranne jechaadha hin jijjiiranne akkamitti ta'a jedhu waaqayyo taasise kanaa
Isa kana fudhanna malee akka yaadaaf herrega kootti naaf hin taane jedhanii mormuun sirrii miti jechaadha. Sirrii miti. Sirrii miti. Amma akka isaanitti nuti kiristaanotadha jechuu danda'u ta'a garuu miti. Maaliif hoo jenne amma fakkeenyaaf wullaaxee jedhanii yaa jennu malakoonni yookaan immoo waaqummaan gara namummaatti yookaan immoo gara foonummaatti jijjiiramee jedhanii yaa jennu. Sanaan booda foonidha jechuudha. Tole kan cuubamee maalidha? Foonidha jedhu. Kan fannifame foonuma qofa. Kan du'e foonuma qofa. Kan awwaalame foonuma qofa. Kan ka'e foonuma qofa. Jechuufaa kajeelu. Hin fayyine jechuudha kaaf. Fayyine irra maaf jetture? Maaliif? Uumamni uumamaan fayyisu kaa. Uumaadha malee kan uumamtoota fayyise. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos uumaadha malee uumamaa miti. Hammanni ol ba'utti waaqan taane jechuudha akka isaanitti jijjiiramee jira jedhu. Yommuu ol ba'u immoo miixat gara waaqummaa isaa deebi'ee jedhu. Qaama waaqummaadhaan ol ba'e. Tole qulqullichi Yohaannis ilma Gaasuu yookaan walda Nagodgwaad son of thunder jedhamuudhaan isa ibsame oo fudhanne inni akka teoloojii waliigalaattis oo fudhanne akka barumsa waaqayyo waliigalaattis oo fudhanne deebzii yookaan ammoo gadi fageenya barumsa malakootawaa kan qaban wangeelota keessa inni adda durummaadhaan ibsamu wangeela Yohaannisidha. Yohaannis dogongoree jira sirriitti hin barreessine jedhee abbaa ija jabaatee gaafatu jiraare. Abbaan Yohaannis walda Nagodgwaad, Yohaannis Fiqura Gizii, ilmi Zabdewoos. Kitaaba wangeela isaa yommuu barreessu sirriitti hin barreessine jedhee namni fuuldura isaa dhaabbatee dubbachuu danda'u jiraare hin jiru. Akka dila addunyaattu barumsa kana keessattuu wangeelli Yohaannis waa'ee waaqayyoo yookaan ammoo teoloojii barumsa waa'ee waaqayyoo barumsa isa sirrii walooma isa dhugaa abbaa barsiisedha jechuudha. Barreessitoota wangeelaa kanneen hafan irraa bifa caalmaa qabuun barsiisee jira. Barsiisee jira. Qadaamihuu qaal jechuudhaan jalqabanni. Takka lama jettanii yoo dubbistan boqonnaa 21 qaba hunduma isaanii yoo dubbistan dhugaan jiru kanadha. Barumsi teoloojikaalaa inni barsiisu deebzii qaba, gadi fageenya qaba, garmalee jabaadha, cimaadhas kan inni barsiisu jechaadha. Inni waan dubbatee qaba. Waan dubbatee qaba. Qaal sigaa koona yommuu jedhu waadara la'ileena jechuudhaanis dubbata. Hidratiidha kan jenne immoo dursee maal jedhee jira? Koona. Sigaa koona. Walooma gonkaa waloomi jechuudha malee akka shakkitoonni dubbatanitti jijjiiramuu yookaan jijjiiramaa deebi'uu miti. Jijjiiramuurraa deebi'uu miti jechuudha. Tusaaheef ammoo haala kanaan nu ibsa kitaabni. ኢትህስስ ሁለቱ እመ በሰማያት ዘተሐጽኖ በሃሌብ haadha giifti keenyarra dhalachuu isaatiin dura jechuudha. Nama ta'uu isaatiin duratti foonii waloomuu isaatiin duratti qidma alam isa jennu uumamuu biyya lafaan dura uumamuu uumamtootaan dura dhalachuu isaa jiruun wal qabata yaanni kun. ኢትህስስ ሁለቱ እመ በሰማያት ዘተሐጽኖ በሃሌብ እስመ ውእቱ እንበለ inni dhalachuusaa isa samiirraatiin dhalachuusaa isa uumamtoota duraatiin odoo uumamtoonni hin uumamin dura dhalachuusaa jiru sanaan haadha isaaf hin barbaadinaa harma hoosistee aannaniin isa guddistu daa'ima isa guddistu daa'ima ta'ee dhalatee kan isa guddistu isaaf hin barbaadinaa. Isma utuu nu bala'in haadha maleedha waan ta'eef dhalachuun sun
Maaliif abbaarraa qofa akkamitti waaqayyoof beeka kana waaqayyoodha kan gaafatamu jenna laa. Waan waaqayyoof kenninu jirra malee mala dhawaadhaan waan dubbannu hin qabnu jechuudha. Ortodoksiin kanaan adda beekuu qabdu hundi keessan jechuudha. Ragaa barreeffamees abbaan dhiyeessu hin jiru. Isa kanas kan sirritti isa killayyaa'aa ta'e arbeessitee ifa baastee kan barsiistees ortodoksiidha waan ta'eef hagashee abbaan barsiisee hin jiru waan ta'eef abbaan fedhee ragaa fedhee fiduu danda'a. Odoo foon addaamii hin walawumin dura dhaloota isaa jalqabaatiin haadha qaba abbaan jedhu hoo jiraate ragaa fiduu danda'a jechuudha. Ragaa fiduu danda'a. Akkas nun jedhu abboonni immoo isa kana yommuu nu addeessan nu ibsan jechuudha bal'inaan. Dhalachuusaa isa samiittiif yookaan samiitti isa ta'eef amaloomasaa isa samiif haadha harma hoosisaa yookaan ammoo aannaniin isa guddistu hin barbaadinaafi. Haala kanaan nama isa guddisu hin barbaadinaafi. Inni daa'ima ta'ee nama isa baatu hin barbaadinaafi. Inni foon hin waloomee harreedhaan geejjibamaa isa deeme miti. Dhalachuu addaamirraa foon addaamirraa dhalachuu isaatiin dura dhalachuu hin agarsiisin. Dhalachuu inni abbaa amalooma isaarraa dhalateen haadha hin barbaadinaafi. Maaliif haadha maleedha waan ta'eef jechuudhaan sirritti nuu kaasa. Itiflixu malakotoo እምትስብእቱ ከመ ኢይኩን ፍልጠት እኩይ ላዕለ ዘኢይትፈለጥ ኢትፍልጡ malakotoo እምትስብእቱ waaqummaa foonummaa isaarraa addan baasinaa. Akkas nuun jedha. Waaqummaa isaa namummaa isaarraa addan baasinaa. Adda baheeraas jettanii hin barsiisinaa. Jettaniis hin amaninaa. Amalooma isaa isa adda ba'iinsa hin qabnetti adda ba'uu barumsi jedhu akka hin dhufneef jechuudhaan akeekkachiisaa jechuudha. Itiflixu malakotoo እምትስብእቱ eeyyen. Yommuu fooniin dhaabbatee deemu laaltan waaqa miti hin jedhinaa. Itiflixu malakotoo እምትስብእቱ waaqa miti hin jedhinaa. Waaqadha. Isa kana immoo kitaaboleen bifa adda addaatiin nu barsiisanii jiru jechaadha. Nu barsiisanii jiru. Maarree isa kana gaafa kaafnu namni itti killayyaa'uu danda'a. Kana beekna, bareechinee beekna. Manni kiristaanas beekti. Namatti raqqaqa yookaan ammoo killayyaa. Kana laalaniiti namoonni adda addaa maayinni barumsa walxaxaa kana ifatti wangeela barsiisanii nuun jedha. Wangeelli barkana isa nuti barsiisnu malee isa isin barsiistan miti jennaan. Maaliif waan gaafatamtan deebisuu danda'uu qabdu kaa. Waan baay'ee jiraree wangeela keessa wangeelli barumsa cimaadha. Calladhanii odeessanii qofa wanta darban miti. Waanuma itti fakkaate qofa jejjedhanii wanta darban miti. Yookaan ammoo kun akkamitti ta'e? Koona jechuun jijjiirame jechuudha gaafa jedhamta mee maal jettanii deebistu? Nuti deebii qabna. Isin garuu maal jettanii deebistu? Warri amantaa ortodoksii ala warri jettan jechuudha. Mee maal jettanii deebistu? Maal jettanii deebistu? Galaatiyaa 4:4 irratti yommuu dhumni baraa ga'u dhumni bara gidiraa dhumni bara baarsaa dhumu barri gammachuu immoo yeroo ga'u Waaqayyoon dubartiirraa ni dhalatee jedha. Tole odoon dhalatiin duraa hin jiru jechuudhaayi jedhanii yoo isin gaafatan mee maal jettanii deebistu? Warri amantaa keenyaa ala warri hirtan jechuudha. Agartanii gaaffileen kunis jiru. Irra qophaa'a amantoota keessan barsiisuuf isinitti tola yookaan ammoo isinii mijata. Yoo wallaaltan ammoo hayyoonni keenya jiru gaafachuun barbaachisaadha jechuudha. Waan rakkoon qabu. Beekumsa malakootawaa irratti wal qaana'uun hin jiru waan ta'eef jechuudha. Wal gaafatanii wal hubachiisuun barbaachisaadha. Hiikni bal'aan, hiikni gadi fageenyan, hiikni
dhiphina namaa beekumsaan wal qabatee jiru hiikuu danda'u mana keenya keessa guutee jira waan ta'eef hayyoonni keenya bifa guutuu ta'een namaa deebisuu danda'u waan ta'eef gaafachuunis ni danda'ama jechuudha. Kanaafuu kanaan wal qabsiifne yeroo dubbannu dhalachuusaa isa uumamuu addunyaan dura jiru sanaaf haadhan barbaadinaafi. Eeyyen maaliif haadha maleedha waan ta'eef kan inni dhalate. Akkamitti bakka haati hin jirreetti akkamitti dhalata jennaani abbaa malee hin dhalanne dhuma baraan booda giifti keenyarraa qofa abbaa malee hin dhalanne dhalateera. Eeyyen akka Ayihudootaatti Yoosef irraa dhalate jettuure kitaabni hin jedhu kaa. Eeyyen kan ishiin ulfooftee fedhii hafuura qulqulluutiin jechuudhaan dubbata. Isa kana hubachiisuun barbaachisaadha jechuudha. Isa kana hubachiisuuf ammoo qulqullichi Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa wangeela isaa boqonnaa 3 lakkoofsa 18 irratti akkas nuun jedha. Zaya'amni bottu iyyitu kennan wazassa iyya'amni bottu wadda'a takonnana isma i'amna በስመ ወልደ እግዚአብሔር ዋሂድ ዘያምን ቦቱ እይትከነን namni sattamanu ittiin faradamu maal jechuudha iyyitkennan jechuun abidda gaannamaatti darbatamuu fi mootummaa samiitti qananiidhaan jiraachuudha. Kunanee kan jedhame gara bitaatti gara gaannamaatti yookaan ammoo gara mootummaa waaqayyootti akka seenu irra faradamu jechuudha. Irra murtaa'u jechuudha. Kennamuu murteeti. Firdii jedhamee ibsame jechuudha. Eeyyen. Zaya'amni bottu iyyitkennan. Kan isatti amanu maal jedhee kan amanu hoo jettan maqaa isaa qofa Iyyasuus jecha jedhu qofa miti. Waluun beeknu namaan jechisiisa waan ta'eef kana jechuun qofti. Yaa gooftaa kan naan jedhan hundi mootummaa waaqayyoo kan seenan miti jechuudhaan ifatti dubbatee jira waan ta'eef isinis beektu dhageessaniirtu jennee abdanna. Eeyyen maalitti kan amanu waaqa ta'uu isaatti kan amanu maalitti kan amanu kadhatamaa malee kadhataa kan taanetti kan amanu maalitti kan amanu uumaa jedhee odoon ta'in uumaa jedheeti malee uumamaa jedhee kan hin amanne jechuudha. Hunda qabaataa, hunda argamsiisaa, uumaa lafaaf samii jedhee kan amanu jechuudha. Duris kan jiru fooniin mul'achuudhaaf ammoo giifti keenyarra kan dhalate jedhanii amanuu. Duris kan jiru isuma, ammas kan jiru isuma. Kan ishiirra dhalates wald isa jedhamuudha. Kan dhalachuusaan duras, giifti keenyarra dhalachuusaan duras, abbaasaa maloomarraa yommuu dhalatee jirus walduma. Waldirraa wanti jirame hin jiru jechaadha. Zaya'amni bottu iyyitkennan wazassa iyya'amni bottu wadda'a takonnana. Kan isatti namanne hoo ammumaa irra faradamee jira. Bor miti iftaan miti yookaan ammoo erga du'e booda miti ammumaa itti faradameera. Kanaafuu deebi'uu qaba jechuudha. Deebi'uu qaba. Odoo dhumni baraan dhufin odoo hilqata alam kan jedhame doomsday inni jedhame odoon dhufin deebi'uu qaba. Gara amantaa gooftaa keenya qoricha keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti fuulawuu qaba. Fuula isaa deeffachuu qaba. Yookaan immoo amanee cuuphamuu qaba jechuudha. Inni ganees gaabbii galee cuuphaa qedarii cuuphamee deebi'uu qaba jechuudha. Inni amanee ganee deebi'uuf jechuudha. Eeyyen. Wazassa iyya'amni bottu wadda'a takonnana ammuma. Battaluma kanatti itti faradameera. Baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Isma i'amna basma walda እግዚአብሔር ዋሂድ kan inni namannes ilma tokkichaa waaqayyootti waan ta'eef ilma waaqayyo tokkichaatti waan ta'eef ilma tokkichaa waaqayyo abbaatti waan hin amanneef wadda'a takonnana ammuma itti faradameera. Ammu battaluma kanatti jechuudha. Akkamitti ilaaltu ree? Manni kiristaana keenya haala kanaan barsiisti. Duris kan jiru isa, ammas kan jiru isuma jettee barsiifti. Kanatti amanuu qabdu jechaadha. Mootummaa waaqayyoo galuudhaaf.
gara abidda gaannamaatti akka hin darbatamneef maalitti amanuu barbaachisaadha? Ilma Waaqayyo akka ta'e, Waaqayyo akka ta'e, Waaqas ilma Waaqas akka ta'e amanuun barbaachisaadha jechuudha. Caqasa kana yeroo baay'ee dubbanna. Kullu ዘያአምን ከመ ክርስቶስ ውእቱ ወልደ እግዚአብሔር እግዚአብሔር ይነብር ምስሌሁ ወውእቱኒ ምስለ እግዚአብሔር ሰየዱ jechuudha. Kullu ዘያአምን ከመ ክርስቶስ ውእቱ ወልደ እግዚአብሔር ክርስቶስ ኢየሱስ ilma Waaqayyoo dursaaf itti aanaa kan hin qabne, ilma Waaqayyoo tokkichaa dursaaf itti aanaa kan hin qabne ta'uusaatti kan aman hundi እግዚአብሔር ይነብር ምስሌሁ Waaqayyoon isarra bulee jiraata. Waaqayyo waliin jiraata. Wa'utuuni misla እግዚአብሔር innis Waaqayyo waliin jiraata jechuudha. Foon isaa nyaatee dhiiga isaa dhugee dhalachuu isa hin banne isa hin dabarre dhalatee foon Waaqa isaatiin waloomee foon Waaqayyoo nyaatee eeyyen abboonni keenya dhuma sirna qiddaaseetti maal jedhu? Foon isaa foon keenyan dhiiga isaas dhiiga keenyan nuu haa waloomsu nuun jedhu. Mitire? Eeyyen. Sanaan booda ani sanyii abaluutii hortee abaluutii jechuun hin jiru jechuudha. Tokkodha jechuudha. Maaliif? Hafuura qulqulluu tokkichaarra dhalannee jirra. Fooniif dhiiga gooftaa keenya qoricha keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos isa tokkichaa nyaanneerra waan ta'eef sanaan booda an kan abaluutii jechuun hin jiru. Abbaan an kan Phaawulosiiti, an kan Aphiloosiiti, an kan Keefaati, an immoo waan za Kiristoos jecha wal qoqqooduun kun hubannaa dhabuurraa beekumsa xiqqoo wayii qabaachuurraa dogongora dhufuudha waan ta'eef isa kanarra of qusata jechaadha. Fooniif dhiiga gooftaa nyaatanii dhuganii an sanyii abaluutii jechuun hin jiru waan ta'eef jechuudha. Akkasumas itti aansee wangeeluma kana keessaa boqonnaa 47 irratti akkas nuun jedha. Amaan iblakkimu ዘያአምን በየ ቦ ሕይወት ዘለዓለም baay'ee nama dinqa kun ammoo. Wangeela Yohaannis boqonnaa 47 irratti kan anatti amanu boo ሕይወት ዘለዓለም jireenya bara baraa qaba ni qabaatas ni argatas jechuudhaan kallattiidhaan dubbata. Jireenya bara baraa jechuudha mootummaa Waaqayyoo dhaalu jechuudha. Mootummaa ishee samiirraa dhaalu jechuudha. Kan eenyutti amanu? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti kan amanu jechuudha. Eeyyen. Kan isatti amanuun ammoo mootummaa isheen dabarree nama dhaalchisaadha jechuudha. Kanaafuu kan anatti amanu boo ሕይወት ዘለዓለም jireenya bara baraa qaba jechuudhaan kallattiidhaan dubbata jechuudha. Jireenya bara baraa qaba. Jireenya bara baraa kan jedhame mootummaa Waaqayyoodha. Jireenya bara baraa kan hin qabne foon haaraatiin ka'anii lafa ishee haaraa, biyya ishee haaraa, mootummaa ishee samii, mootummaa Waaqayyo jechuudha. Ishee haaraa sana jireenya haaraa ni jiraata jechuudha. Uffata isa lafarraa huccuu uffannu kana hin uffatu. Maaliif? Qullaa'uun hin jiru kaa achitti. Qullaa ta'uun hin jiru kaa. Yookaan ammoo itti dilallaa'uun, itti qabbanaa'uun hin jiru. Nyaata isa lafarra nyaannu kanas hin nyaatan achitti. Hin nyaannu. Waaqayyoon guyyaa irra deebi'ee dhufuu lammaffaa isaatiif nagaan nu haa ga'u. Mirga isaattis nu haa dhaabu Waaqayyoon. Isa kana kadhachuu qabna malee mootummaa isaas seennan sanaan booda nyaata isa lafarraa nyaachuufis kan dhabnu kana, bituufis kan rakkachaa jirru kana, gabaarraa kan ka'e ittiin rakkachaa jirru kana achitti hin jiru kun. Maaliif? Nyaanni keenya nyaatuma ergamootaa ta'a jechuudha. Akkuma mootichi kabajamaan Daawit dubbatetti jechaadha. Eeyyen. Nyaata ergamootaa dhalli namaa ni nyaate jechuudhaan dubbatee jira. Kun beekamaadha, beektu sinis. Kanaafuu galatadha, faaruudha kan nuti nyaannu. Kanaafuu hin beelofnus, hin dheebonnus. Nyaanni keenyas, dhugiitiin keenyas galata ta'a jechuudha. Eeyyen. Du'aa ka'umsaan boodaa dhalli namaa akka ergamoota Waaqayyoo ta'a. Sababa kanaaf jedhame jechuudha. Sababa kanaaf jedhame. Kanaafuu du'aa ka'umsaan booda keessattuu du'aa ka'umsa kabajaa erga kaane booda jireenya ulfinaati kan nuti jiraannu jechaadha.
Isa kanarratti akkas nun jedha qulqullichi Phexros ammoo barumsa isaa uummata isa dhagaanitti gaafanni barsiisu hojii duukaa bootaa boqonnaa 10 lakkoofsa 43 irratti wakulloomu nabiyaa samaayituu kama basmazi'ahu yithaaddag loomu haati'aatomu lakulloomu illa ya'minu boottu jechuudhaan ifatti nuu kaa'a. Wakulloomu nabiyaa samaayituu kama basmazi'ahu yithaaddag loomu haati'aatomu. Raajonni hundi kan maqaa gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoositti amanan hundi cubbuun isaanii isaan gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiitiin akka isaaniif dhiifamu akka isaaniif haqamu nuti dhugaa baatotadha jedhanii dubbatu. Qulqullichi Phexrosis isaan ragaadha, ragaa keessanii, ragaa baatota keessanii, dhugaa baatota keessaniidha jechuudhaan kaasa. Eenyuufi lakulloomu illee ammunu boottu kan isatti amananiif qofa garuu. Kan hin amanneef namadha, raajaadha, kadhataadha, maaliidha warra jedhaniif miti, ilma Yooseefidha warra jedhaniif miti. Isaani gara gahannamaatti akka darbataman ammuma nutuu beekna. Nutuu beekna waaqayyoo miti nutuu beekna kan. Kanaafuu isaan mootummaa waaqayyoo hin dhaalani. Kun beekamaadha jechuudha. Hin dhaalani. Eeyyeen. Isa kanaaf ammoo raajonni hundi raajonni qulqullaa'oon jechuudha. Liqa nabiyaat Musee kan jennu dursaa raajotaa Musee qulqullichi raajaan Eeliyaas, raajaan Elsaa, raajaan Saamu'eel, raajaan Daawitis raajaadha bar. Eeyyeen. Raajaa Isaayyaas, Ermiyaas, Hisqi'eel, Daani'eel kanneen jedhaman kun raajota ijoo yookaan gurguddoo kan jedhamanis ijoollee daqiiq nabiyaat yookaan immoo daqiiqa nabiyaat kan jedhamanis bifa lamaanin ibsamuu danda'u waan ta'eef jechuudha. Isaanis qulqullaa'oo irra taanan qulqullaa'oo waan ta'aniif isaan ragaadha jechuudha. Ragaa maaliiti? Ragaa maqaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amanuun cubbuu haqsiisuu akka danda'u isaan ragaadha jechuudha. Caqasa isa dhumaa isinifan caqasa. Wakullu zaykid bawald waba'aabanii ihallawa. Gooftaa keenya fayyisaa keenya waaqa keenya Kiristoos Yesuusitti kan hin amanne yookaan kan isa ganu Waaqayyo Abbaas ganee jira. Waaqayyo Abbaas hin qabu. Isa ganee abbaa qaba jechuun hin danda'amu. Waaqayyo Abbaa jechuudha. Qaba jechuun hin danda'amu. Hin qabaatus jedhee jira waan ta'eef ifatti. Wazassa ya'amman bawald waba'aabanii hallawa. Ilmatti kan amanu garuu abbaattis ni amana. Abbaattis amantaa abbaattis ni jiraata. Amantaa Waaqayyo abbaattis ni jiraatadha. Waaqayyo ilmaatti kan amanu Waaqayyo abbaattis amanee jira jechuudha. Waaqayyo hafuura qulqulluuttis amana jechuudha. Akkasumas እግዚአብሔር ነበር መስለሁ ወውቱን መስለ እግዚአብሔር አኩመ ጀዳሜ ዱራት ካፍኔ ጅራ waaqayyoon isa waliin jiraata innis waaqayyo waliin jiraata. Waaqayyoon isarra bulee jiraata bulmaata waaqayyoo ta'a jechuudha karaa biraatti. Kanaafuu haala kanaan ibsanii jiru jechuudha. Ergaa Yohaannis lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 23 irratti arganna. Argachuu dandeenyas argannas. Haala kanaan barreeffamee lafa nuu kaa'amee jira jechaadha. Har'aaf hanga kana yoo wal barsiifne nugaa kan nu barsiise kan nu gorse waan abboota keenyaa waaqni waaqotaa gooftaan gooftotaa mootiin moototaa waaqni keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaansaa bara hanga baraatti kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf haa ta'u. Fageessituu eekkamsaaf iddoo araaraa argamsiistuu soorata jireenya bara baraa guugee nageenyaa sababa fayyina keenya qulqulleetti qulqullootaa durbee haadha gooftaa araarsummaa isheetiif jaalala haadhummaa isheetiif qulqullummaa isheetiif kennaa caalu isheef kennamuu isaatiif galanni isheefis haa ta'u jaalala ishee laphee keenya keessa dhandhama ishee immoo
dhandhama qulqullummaa ishee immoo afaan keenya keessa nu haa itichu Waaqayyoon. Bakka itti hanqisi, bakka itti dabsi ba'afa malaayitihuu ቅዱሳን afaan ergamoota qulqullaa'ootiin ba'afa መምህራነ ቤተ ክርስቲያን hayyoota mana kiristaanaatiin Waaqayyoon itti gootu. ነስሑ ወእመኑ በወንጌል ቅዱስ እስመ ቀርበት ይእቲ መንግሥተ ሰማያት akkuma jedhu akkasumas እስመ ቀርበት ይእቲ መንግሥተ ሰማያት akkuma jedhu mootummaan Waaqayyoo dhiyaatteettiiti wangeela qulqulluutti amanatoo gaabbii galaa. ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ኑሃቱር